Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Akkam jirtu obboleeyyan kiyya kan muslimaa fi qaqqaalawwan jaallawwan kiyya. Arraas gaa sagantaa xiqqoo takka walitti deebinee jiraan isiniin jaa. Sagantaa tana keessatti yoo Rabbi je'e jecha tokko, dhaamsa tokko bareedaadhaan isinii qabadhee dhufee jira. Isinis hanga dhuma isaatti akkana hordoftanii waa irraa fudhattanii waa irraa barattanii isiniin jaa. Duuba dhaamsi bareedaan kun, dhaamsi isinii qabadhee dhufe isa kam jennaan, dhaamsa hadiisa Rasuula Rabbiitiin sallallahu alaihi wasallam wal qabatu. Hadiisni kunis gaa maal ja'a? Haala yeroo ammaa sooshaal miidiyaa gubbatti deemaa jiruun wal qabata. Waan amma namni keenya godhaa jiru, like, followera hedduu heddummeeffachuudhaaf jecha kijibuu, waan hin taane, waan silaa hin barbaachifne godhaa jiru, waan akkana akkanaa kana. Kanaas hanga dandeenye insha Allah gama keenyaan waliif dhaamsa dabarsinaa isinin jedha. Egaa hadiisni kun maal jedha? Namtichaan dubbatu khayrii haa dubbatu jedha. Yoo khayrii hin dubbanne taate, bakka haa callisu jedha. Falyaqul khayran aw liyasmut jedha. Saniifuu obboleeyyan kiyya kan muslimaa, anaas dabalatee isinis tahee, yoo khayrii hin dubbanne, yoo khayrii nuun dhufne, callisuun nurra jiraata. Wanni nuti irraan tana kijibni nuti irra poostii ol goonu addunyaa guutuu wal ga'a. Sababaa kijibaa tokkichaa kanaatiin guyyaa qiyaamaa itti gaafatamtee azabamta. Gaafii Rabbii jala galta. Sababaa kijiba tokkichaa poostii gootee kana addunyaa guutuu hunda wal ga'a. Kanaaf obboleeyyan keenya, waan sooshaal miidiyaa gubbatti poosti goonu haa eeggannu, firraa adda haa baafannu isiniin jira. Kitaaba hedduu dubbisnee, kitaaba hedduu san keessa jecha tokko bareedaa haa poosti goonu, haa barreessinu, jecha tokkichaa san haa walii dhaamnuun isiniin ja'a. Kan lamadaa ammaas, namtichaan ichirratti sooshaal miidiyaa gubbaa irratti waan fokkottuu nama muslimaa irraa, keessaafuu nama keenyarraa hin barbaachifne arkineetuma yoo bira dabarre dogongoraan isiniin ja'a. Maaliif? Hadiisni maal ja'a? Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam hadiisa keessatti, man ra'aa minkum munkaran falyughayyirhu biyadii, fa in lam yastati fabilisaanihi, fa in lam yastati fabiqalbihi ja'a. Namtichaa waan fokkottuu takka, munkara tokko arke, harka isaatiin haa deemsisu jedha. Yoo sooshaal miidiyaa gubbaa taate, harkaan deemsisuudhaaf yoo nama sanii wal hin beekne, yoo nama sanii wal hin beekne, iddoo adda addaa jiraattan, fabilisaanihi, arraba keetiin deemsisuu sirra jiraata. Yoo arraba keessaniinis namtichaan sun sirraa hin furanne, si hin dhageenye, fabiqalbihi, qalbuma teetiin jibbita. Waan san hin daawwattu, hin dhageeffattu, guutuma jibbite. Tarii akkas isaa oguu ati itti yaadinillee yoo si bira gahe, firraa dabarsitee daftee gara waan si jaalattu deemta. Saniif obboleeyyan kiyya kan muslimaa, dhaamsa kiyya kanumaan isiniin jedha. Sooshaal miidiyaa gubbaa irratti itti haa fayyadamnu malee sooshaal miidiyaa nuti hin fayyadamin isiniin jedha. Kanaaf gaa hanga viidiyoo biraatti wal deebinutti, viidiyoo tana like, share godhuu hin dagatinaa. Namoonni chaanala keenyaaf haaraa taatan subscribe godhuu hin dagatinaadha. Gaxxuqa harki keessan isin hin cabu. Ka box hin dandeessan illee boxindha. Yoo cabu yoo silkummaan tan isin irraa cabu baatte. Saniif an sagantaa tiyya asuma irratti hin goolabaa. Hanga dhuma guyyaa biraatti wal deemutti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Awwa.